Welcome, welcome, welcome. Arra oduu gammachuun qaba. Yunus, welcome. Akkam jirtan? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Isin hundinuu welcome. Oduu gammachuutiin qaba. Yeroo hundan gaddina. Tigree waan takka qabdi amala tokko. Gaafa namni akkaan irraa dhume kaatee utaaltee taphattee dhiichiftee if jajjabeessiti. Waan kana Tigree maaliif gootanii jeetiin gaafadhe gaaf tokko. Gaafa namni hedduu irraa dhume kaataniiti dhiichiftanii taphattanii waan kana maaliif gootanii jeen gaafadhe. Warreen dhume kuni kaayyoo dhumeef qaba. Kaayyoo isaanii galmaan gahuudhaaf carraaquudha qabna malee teenyee boonyee wal boochisuun hamilee wal cabsuudha. Qalbii wal cabsuudha. Kanaafuu booyuun hin barbaachisuu jedhan. Boonuu, dhaadachuu, sirbuu, taphachuu garuu kaayyoo isaan biraa wareegameessan galmaan gahuudha. Kanaaf sirbinaa wal jajjabeessuudhaa fi wal boharsuudhaa fi sirbi garuu har'aan tanaa ka injifannoodhaati. Qabsoo Oromoodhaa tana Rabbiin tokkichinis wajjin jira, Rabbiin ol ta'es. Guyyaa eegalaa, guyyaa lagannaa gabayaadhaa Oromiyaa guutuu keessatti har'aan tana milkiidhaan xumurame. Milkiidhaan xumuramuu bira kuteeti Rabbiin danda'u biltsiginnaa wal afaan deebisee waraanni Abiy biyya keessa facaase kaabinoota hogganoota biltsiginnaa uleedhaan cafaqee warra ambulaansiidhaan mana haakimaa dhaqeen beeka. Magaalaa kaabinoota sadiin beeka. Arada waleetiin kaabinoota sadi ka waraanni biltsiginnaa uleedhaan cafaqee ambulaansiidhaan mana haakimatti kute. Isin kaabinoonni magaalaa kanaa isiniis waatu isin keessa jira. Isiniis rakkoodha qabdanii. Oonagummaan isin keessaan dhumne ja'anii cafaqanii warra silaa Oromoo reebsisuudhaaf achi kaayan aangawoota isaanii warra silaa Oromoodhaan miidhu achi kaayan ifiifuu shakkanii qaamni biltsiginnaadhaa wal shakkee wal afaan deebi'ee jira. Eenyu sabboonummaa qaba? Eenyu sabboonummaa hin qabne? Wallaahiiti yooni maqaatu gaariidhaa miti warra kaabinoota irra deemanii waraanni shuguxiidhaan mataa keessa dhawee hudduu keessa dhiitee kabalaan fuula addeessee akkamitti magaalaa isin hooggantan keessatti ummanni osoo manaan bahin mana taa'ee isinoo deemtanii yaatanii kaabinoonni kun makiinaa dhaabeeti ka'ee uummataa qeeroodhaa wajjin dhokateewu. Kaabinoonni magaalaa gariidhaa makiinaa dhaabeeti oofisa cufee qeeroodhaa wajjin dhokatee jalaa bade waraana jalaa. Waraanni waan godhu dhabeeti wal afaan deebi'ee aangawootuma biltsiginnaadhaa bakka bu'oota Abiy bakka bu'ee kaayyoo Abiy Oromoo keessatti hidhuu barbaadu. Keessattuu warra irraa badaa fa'a. Hogganoota biltsiginnaa ka Harargee bahaa. Bulchaa itti gaafatamaa damee siyaasaa, itti gaafatamtuu damee siyaasaadhaa. Bulchaa kaabinoota magaalaa sadii warra silaa kaayyoo biltsiginnaa kana Oromoo keessa gammagarsuu barbaadu. Warra halkanii guyyaa badhaadhinaa wajjin fuuldura badhaadhina jiru waraanni badhaadhinaa fi jinniin beeku. Tarkaanfii irra fudhatee dubartii fi kan hunda kabalaan fuula azooree galagalchee kun dhokatee jalaa badee jechuudha. Kuni Rabbiin ol tahees qabsoo Oromoodhaatii wajjin jiraachuu garsiisa. Odeessaan Oromiyaa keessaa naannoo birarraa qabu naannoo birarraa hordofaa turees arra diddaan bittaa fi gurgurii yookaan lagannaan gabaadhaa ta godhamte Oromiyaa guutuu keessatti milkooytee oolte including the capital Finfinnee. Bakka hundatti Abifaan waraanni biyya keessa ergan akka isaan yaadaniif san godhuu hin dandeenye. Biyya guutuu Abiy Ahmad ka dheengadda aangoo qabate waraana nama 30,000 leenjifatee Oromoodhaan fixuudhaaf keessa erguu miti. Wayyaaneen 500,000 militarii qabduu hulaa Oromoo hundarra waraana dhaabdee godhuu hin dandeenye. Arra karaan Harargee irraa Jibuutii deemu citeeti oole, bakka meeqatti citee oole. Karaan Finfinnee irraa karaa Arsii gad deemu bakka meeqa citee oole. Karaan achirraa qabee karaa Wallaggaa deemu citee oole. Karaan Finfinnee irraa ba'u hundi citee jira. Magaalaa Finfinnee keessatti gulliitiin Amaarri gubbaa taa'u shunkurtaa fi timaantiin eessaa dhufa? Oromiyaa dhame? Makiinaan dhufaame? Oromoodhaatu oomishee baasaa miti? Sumuuniin takka Finfinnee seenuu hanqatteeti Finfinnee keessaa nafxanyaan timaantim qammane kaayanii firii takka qarshii 20 firii takka qarshii 25 አይገባም። ሰሞኑን ቀይሮ መንገድ ዘግቷል ተብሏል። ቀይሮ መንገድ ዘግቷል። ከአሁን በኋላ ምንም የለም። 25 ብር ከሆነሽ አረ አይሆነኝም ቀንሺው አረ kana keessa jiran kuni ilmaan Oromoodha. Social media gubbatti waan godhuu qabnu qofa irratti xiyyeeffannee godhuudha malee hamileen nu cabuun mataan gannu bu'uun hin barbaachisu. Injifannoon guyyaa duraa kana keessatti mootummaa tana karaa diinagdeetiin kufaatiin gubbaan dhufte kufaatii akkana jennee lakkaa'uu dandeenyuu miti. Injifannoodha, mataa ol qabadhaa, boona. Guyyaa afuriin nu hafe. Guyyaa afuriin nu hafe. Edaas Oromiyaa keessa olii gad fiigaadhaa jiran. Edaas Oromiyaa keessa fiigaa jiran. Qeeroon Oromoodhaa achumaa istiraateejii biraatiin as baate. Bakka waraanni jiru irraa mayxeeti bakka taa'etti karaa addaan qurxiti. Yes, addaan qurxan. Qotee bulaan keenya waan kana warra hedduu dalage, warra nuyi warra alaati isin. Silkii alaa bilbilamtuun warri alaa maal ja'a, maal nuu dhaaman, namni gurri baahee. Maal jedhanii, warri Minisootaa maal jira, warri Jarman tokko maal ja'a. Qotee bulaan keenya waan qabu horiidhaa fi kuduraa muduraa magaalaa baasuu dhaabee jira. Magaalaa Finfinnee keessa nafxanyaan jimaa qabaatu arra haraaraa Oromoon waan dhiiftuu qabdi. Oromoon qabso jirraa, warri haraaraa qabus jimaa arra hirribaan ka'u seen mana oola, mana fi oola. Nafxanyaan harka addarra kaatteeti jimaa gad eegaa ooltee jimaa Harargeedhaa ol seenu humni tokko hin seenu. Humni tokko arra ምን አለበት ቀይሮ ይሄን ጫት እንኳን ቢሆን ቢለቅልን ጂሙማ ከነ ስላገኑ dhiisanii እሺ ሌላውን ያዙ እንዴት እንኑር ጃ wanni kun deebi'ee dachaa tahee galuufiif deema. Takka ikoonoomii biyyaa daara goone, lama dammaasii warra biyyaa warra Finfinneerraa eegalee akka mootummatti garagalan guyyaa afran hafe keessatti godhuudhaaf teenya. Maal qabannee? Kuduraa keenya qabannee, muduraa keenya qabannee, jimaa keenya qabannee, buna keenya qabannee. Waraanni Abiy qotee bulaa irra deemee dirqiin ka'ee magaalaa baafadhu hin jiruun fayyaan qabu ciisu jira. Lakki magaalaa borraan qabu. Si galee maaliin godhu? Aboo jimaa guurii magaalaa baasi, lakki hin baasu haa badu. Aboo kuduraa fuudhii magaalaa baasi, hin jiru. Kana qofaan moohuu dandeenya. Warreen qalbiin dadarreedha, qalbiin isin cabxee akka waan Abiyyi humna harkatee mootummaan biltsiginnaadha. As I told you, I gave them 2 weeks. Mootummaa Abiyyiif 2 weeks hin kenna. Abiyyi osoo hogguu laaltu baaraga keessa suuraan isaatu Minilik irra deemtee jirti. Suurummaan isaatu gurbaan duraan bareedaan dhomboshoon maal fakkaatu sun osoo numa laalluuti Minilikuma irra galee jira, nu akara gadii kana faadha. Minilik irraa mura. Edaa namni stressiin waan hin dandeenye keessa guugalte Abiy Oromoon as qabdeeti akka rakkisu jirti. Qeeroon as qabdee as qabdee taa'u jirti. Waan akkanaa guugaltan gammadaa, waan godhuu qabdanitti focus godha. Waan ala kanaa godhuu dandeenyu, what is my part? Maaliin godhuu danda'a? Jaa'if gaafadhaa malee qalbiin isin cabxee biltsiginnaa ergamtuu TPLF warra TPLF hudduu keessa dhiitee ama 27 ergate Oromoo yoo torbaan lamatti firraan kaafne arkuudhaaf teessan. Istiraateejii hedduu lafa jira. Waraanni Abiy Oromoo yoo qawwee waan qabu xitii waan qabu itti fixe Oromoo mileen lama ajjeesu. Humaan qaban meeshaa waraanaa alaa seenuufitti hin jiru dhagaa kana. Maallaqni gargaarsi alaa seenuufitti hin jiru. Abiy Ahmed baatii tanaahuu waraana isaatiif mindaa waan kafalu hin qabu. Kana beektu, baatii takkittii tanaahu waraana isaatiif mindaa, waraanni nyaata barbaada, wal'aansa barbaada, huccuudha barbaada, kaalsiidha barbaada, paantiidha barbaada, qibaatiidha barbaada. Kana hunda Abiy baatii takkittii tanaahu waan godhuuniif hin qabu. Hojjettoota isaatiif waan mindaa kafalu hin qabu. Itoophiyaatti hojjechuudhaaf mindaadhaan walitti hidhaadha. Waraanni ati qabdu yoo nyaatee dhugee sii lola. Warri ala kanaa dippiloomaasii isaa ciree ciree hamtuudhaan fixe, warri akka Minisootaadhaa, Jarman, Awurooppaa, Fireens, kuni wanni isin gootan waan addaati. Itoophiyaa miidiyaan hundirraa barreessu jiru sumuunii takka itti kennu hin ta'an. This guy doesn't last long. He's not going to last long. So we don't have to spend a single penny of our money on this government. Deebisaa isaan qaban kana. No. For Ethiopia, no. Trump keenyas. No, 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 Abiy, no, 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 no. Trump faa yoo dhagee inumaa hijaa Nobel Prize nu irraa kabalata. Sumuunii takkachi erguun taa'u. Kanaafuu kuni injifannoo diyaaspooraan ala kana dalageetu biyyatti apply tahee, qotee bulaan keenya nu jalaa qabee arra cal jee hin baanu gati. Kun nu baasa. Magaalaa takka keessatti dhufee kalee, by the way, kalee walitti qabaniiti marachaa oolan. Abbootii qabeenyaa walitti qabanii, aangoota walitti qabanii, borukka dukkaana keessan bantanii, qabeenya keessan banaa, dalagaa jedhanii. Hayyee, ni bannaa, hayyee, ganamaan badhe, inumaa akka durii miti, inumaa an ganamaan hin keebana, ummanni keenya kun ayili qabaa waliif galan. Beekadhaa, ka waltajjii kana godhe abbootii waraanaati. Abbootii waraanaati, hogganoota waraanaati, biltsiginnaadha. Hayyee, ni bannaa jedhanii walii galanii hideeman. Ganama waraanni hugguu magaalaa sanitti deebi'u, nam tokko qaxinjuu, dukkaanni tokko hin banamne, hulaan nama hundaa cufaadha, tsat. Amma gaa kaabinee barbaada, hogganoota barbaada magaalaa keessa. Kan kaabinoonni kun kaayilii qabu duraan baqate, qeyroo wajjin kan irraa maqee taa'u jira. Wanni nu qeyrumaa jiraa nu buutu. Kun gowwaan ka karaa gubbaa deemu maaliif hin bansiisin? Kalee maal waliin jenna? Kalee ati edaanuu siitu harka keessaa qaba. Onagummaan si keessaa hin banne, ati isaan deeggarta. Kabalaan nama maqaa dha'uun barbaade, nama haa ka'eetiin gabbaasaa gabbaa jedhanii duuba nan tuminaa gaa, na dhiisaa, nan tuyxanii gadiin baa bar. Mana keessa jira. Mana keessaa waraanni biltsiginaa dhufee kaabinee hoggana kaabinee Abiy Ahmediin kottuu gabbaye, ናውጣ ናውጣ ጉዴን እሺ አትመቱኝም አይደለም አትደበድቡኝም፣ beekadhaa, hoggana namni kuni, አትደበድቡኝም፣ ናውጣ። Wanta itti kennanii, waan sagalee guddatu kana itti kennanii, deem magaalaa keessa iyyi, gabba haajiini, yaa ummata keenya bayaa, yaa boonuun dhiisanii baa'unoo, annatu baannaan deemu jira magaalaa keessa een gabba cal. Ummanni walitti achi abbootii qabeenyaa nama hanga tokko qabanii magaalota hedduu keessatti hidhanii jiran. Abbootii qabeenyaa taajiran Oromoodhaa ka biyya keessaa xiqqoo waa qabu qaqqabanii hidhanii jiran. Hidhaadhaa fi ajjeechaan haatti fuftu, haa hidhanii, hidhatti hafuun ta'an, hidhamnee duuneeti hanga Abiy Ahmad akka Gadaafitti magaalaa Finfinnee keessa qeyroo miilaa fi harka qabdee harkiftu, akka siidaa, dhageeffadha, irraan deebi'a, akka siidaa Mokonnin magaalaa Adaree keessa beerri keenyaa fi ijoolleen teenya qabdee, kuun mataa qabanii, kuun harka qabanii harkisee caccabsetti, hanga reefi Abiy Ahmad mataa qabanii qeeyroon Oromoodhaa Finfinnee keessa harkiftutti qabsoo Oromoodhaa tuufti. Sun ammaas turuun teessu. Sun ammaas turuun teessu. He keep killing our people. He keeps killing innocent people and he will face the same thing. The same thing. Kanumaatu Abiy mudachuudhaaf ta'a. Akkuma Gadaafiin to the last minute. To the last minute. Osoo dhaadatu, osoo haasollee hin jijjiirin, naanuma arree osoo jaasa'uti, boodarra qeyroo Liibiyaa as qabdee gabbaaftee mataa gubbaa jettee jechuudha. That will happen to Abiy Ahmed. He disrespect Oromo, Oromo xiqqeesse, Oromo tuffachiise. Yookaan Oromummaan tun baddeeti Abiyyummaan jiraata, yookaan Abiy badeeti Oromoon bilisoomtee jiraatti. Si galee? Akkasii. Oduu gammachuu tanaan isinii himuudhaa dhufe. Yeroo hunda waan gaddaan asinaa jara keenya waan takkaa isidhaam gorsa isinirra beekeetii miti, waan takkaa isidhaam: Feesbuukii kanarratti waan Oromoo qalbii cabsaa hin dubbatinaa, hin katabinaa. Kanaa olii gallu waan ummata kana qalbii cabsaa Facebook gubbatti hin katabinaa, hin dubbatinaa. Waan nama hamilchiisaa, waan onnee nama godhaa, waan karaa injifannoo nu garsiisaa qofa irratti focus godhaa. Hayyoonni keenyaas waan katabinaa waan ummata qalbii cabsaa. Waan nama onnachiisaa kataba, waan nama hamilchiisaa kataba, san dubbadha. Akkas taane waa ta'uu hin teenyu. Teenyitan rabbumaa beekaa, ee rabbii beeka, garuu atis dalagi. Nuti barana waa akkaa gara akka qabna, akkaa gara qabna. Mootummaadhaan wajjiin lolu jirra. Oromoon ama 150 nafxanyaadhaan wajjiin lolte, ama 27 TPLF loltee ofirraa kaafte. Amata 2 keessatti kana gurbaa maraataa fuulli iitawe, gurbaa waan juun beeyne, ama 2 keessatti sossoofnee qabnee jirra. 3 guutuudhaaf hin taa'u Abiy Ahmad. Ama 3 guutuudhaaf hin taa'u. Hamilee teessan wal jabeessa. Hamilee teessan wal kaasa. If wareegaa akkuma maanta godhaa jirtan kana. Bahaatii uummata keessa sagalee ta'a. Silkii fuudhaa dawwalaa. Waan caffee raammis irra kana haasawaa yoo fagaatte dawwaliiti nam shanii fi jatti irraan tana. Silkii biyya dawwalii caffeen bara akkan irra kana haasawaa jii. Silkiidhaa warra biyyattiin hamilee nama tokkoo yoo ijaarte, mooraalii nam tokkoo yoo ol kaafte, yoo nam tokko gartee akka injifatu itti dandeesse, santu Oromoo gargaara. Qalbii wal cabsuun, hamilee walii buusuun, waan hin taane barreessuun, goottan keenya ka hidhaa jiru, hogganoota keenya nuutu baasa. Nuutu baasa. Nuu ajjeesa, nuu baasuus danda'a. Yoo qabsoo falmaatti fufne akka ammaa kana goone, isaanii miti ka du'eewu. Abiy Ahmad osoo lubbuun keessaan baane, warra inni jeeseewu achi dhaabnee gumaa irraa baafne ka jiruu miti. Yoo ammoo nuti lallaaffannee hamilee wal cabnee wal duuba haafnee jenne, nuutu if tuffachiisa, nuutu hayyuu keenya illee balleessa. Kanaafuu mooraalii keessan build godhaa, onnee teessan qaraa, jajjabaadhaa. Injifannoo dhihootti if duratti ilaala. Akka daawwititti injifannoo dhihootti if dura ilaala. It's not about Abiy. Abiy, Abiy must go. We can kick Abiy. Nu dhiitee gabbaas ceessa. He's not going hanga nuti gabbaafnutti, hanga qeeroon dhayxee as qabdee maal abbaa keetii asii gootaa jettee as qabdee gabbaaftu gadi hin bahu. Qeeroo gabbaasuudhaaf ta'a hudduu keessa dhiitaadha. Fuula fuulee fi amma duruu iitawe gurbaa kana. Jara keenya, mee warri wantan wargaara, warri qaama namaa dubbiftan, body language, namni qaama namaa dubbiftan, mee wargaara. Oromoo keessaa warri ogummaa san qabdan, fuulli Abiy, fuula Abiy irraa maal gartan? Maal dubbiftan? An ogummaa waan kanaa xiqqoon qaba, xiqqoon qaba. Fuula Abiy mee akkuma ilaala, just look at him. Mee fuula isaa suuraalee adda addaa fidaati, fuula isaa ka booda kanaa kana akkatti dura kaamee ilaala. Maal keessa gartan? Maaltu keessaa mul'ata? Qalbii cabinsa, sodaa guddoo, haala hamaa keessa jiraachuu, nama halkan hirriiba hin rafne, nama ganama lafaa ka'u qeeroo yaadu, nama Oromoon na dhufte asii na fuute, arra Oromoon na fuudhanii je'ee hiraaru, nama akkanaa gartan. Nama yeroo gaaftu akkana goonee fuulli isaa Abiyyi irraa karaa Miniliik garagale, akkam sodaannee qalbii isin cabte. Ishiishe nama fuula isaa amma Abiy fuula isaa bareedaa Abiyyi irraa karaa Miniliik jijjiirree jira. Qeeroon jijjiirree jira. Qabsoon teenya bifa isaa fuuteeti Abiy irra deebiftee jirti. Hanga hafe kanaas Miniliik gartee irraa boodaa ka gaafa ciccitee faca'eessan gartee, ka fuulli kun irraa muramee, luyti irraa muramtee jilbaa gadiin hin jiran, hanga fuula Abiy akkas goonutti qabsoon qeeroo itti fufa. Injifannoon ni dhufa. Fayyaataa, yeroo gaarii qabaadha.